على نبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. رواه مسلم بسند إلى أنس بن مالك رضي الله عنه. حديث مسلم وديس أنس بن مالك رضي الله عنه وان جو إرجما ربي وان جي: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Namni waa sadi qabu حلاوة الإيمان، حلوان بيت waan akkaan mi'aawu، iimaana akkaan mi'aawu namni qabu، iimaana dhugaasan namni qabu nama waa sadi qabu: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Waan cufarra Rabbii fi Rasuulli isa bira jaalatamaa ta'u، حتى من نفسك، lubbuu teetirrallee. Waan cufarra wayta Rabbii fi Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه si bira jaalatamaa ta'e, salaanni jama'aa si biratti dirqamaa ni dhufta، لأنه rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه صلاة الجماعة dirqama godhe على الرجال. إذن masgiida dhufuun dirqama sirrattaati. Quraana qara'u, haraam irraa fagaachuu gaafa Rabbii fi Rasuula jaalatta، لأنه namni tokko wayta gartee nama jaalatu amrii isaa godha, itti hidhata, waan inni ja'uu godha. Duraan dursee Rabbii fi Rasuulli waan cufarra gartee si bira jaalatamaa ta'u. Lammaffaan: أن يحب المرء لا يحب إلا لله. Namni tokko Rabbii jecha nama jaalachu, walaa gosummaa jechaa miti, walaa gandummaa jechaa miti, walaa sabaa jechaa miti, abadan qabeenya qabaachuu jecha hin jaalattu. Rabbi jecha jaalattaa, Rabbi jecha jibbita. الحب في الله والبغض في الله، وهذا أوثق عرى الإيمان، irra gartee jabaa iimaanaati. Sadaffaan: وأن يعود في الكفر، kufri deebi'uu sodaachuu، كما يكره، akka jibbitutti ibidda keessa si darbuu ka jibbitutti kufri deebi'uu jibbu. Idan waan sadeen kana namni qabu. ولهذا تناف حسن البصري waan jau: حلاوة الإيمان waa sadi keessa barbaadii jaa: ذكري، Quraana qara'uu، salaata keessatti. Sadeen kana alatti eeysatti argatta حلاوة الإيمان? Mi'aa iimaanaa eeysatti argatta? Yookaan iimaanni nuti yaanuun iimaana feeka. Iimaanni feekni Quraana qara'uu sitti hin dhiisu, illaa moobaayil laaquu malee. Iimaanni feekni masgida dhufuu sitti hin dhiisu, salaata Quraana qara'uu sitti hin dhiisu, salaata salaatuu sitti hin dhiisu, zikrii godhuu hin dandeessu, illaa zikrii فلان وفلان teesseetuma nama faarsuu malee, makluuqa faarsuu malee Rabbi faarsuu hin dandeessu. Idan duuba gartee tanaaf waan Rabbiin سبحانه وتعالى jaalate jaalachuu, waan Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jaalate jaalachuu, waan Rabbii fi Rasuulli jibban jibbuu. Namni gartee waan Rabbii سبحانه وتعالى jaalatu jibbu, waan Rabbiin jibbu jaalatu. Tanaaf Rabbii سبحانه وتعالى: ذلك بأنهم كرهوا je هؤلاء المنافقين، ذلك بأنهم كرهوا، نجبا، ما أنزل الله، waan Rabbiin buuse، فأحبط أعمالهم. Waan Rabbiin buuse jibban، Quraanan fedhan، salaatan fedhan، haraam irraa fagaachuun fedhan, illaa dalaguu malee. Waan Rabbiin fedhu hin fedhan, waan Rabbiin jibbu ni fedhan. Haadha tuni musiibaa gartee harkaanuu qabdu jechuudha. Tanaafuu namayyuu irratti wanni dirqamni osoo gartee wanni Rabbiin dallansiisu nullee nu dallansiifte, wanni Rabbi gammachiisu nullee nu gammachiisuu qabdi. Wanni Rabbiin fedhu nuti fedhu, wanni Rasuulli fedhu nuti jaalachuu. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. إذا تناف jaalalti ati Rabbii fi Rasuulaaf qabdu jaalala afaanii qofa kan taane. فداك أبي وأمي ja afaan gogogaa ka salaatan salaanne, ka haraamirraan fagaanne. فداك أبي وأمي maal faayidaa qabdi abbaa? Rasuula dura duuna صلوات ربي وسلامه عليه akkana hin jiru. Maali yaa akhi? Dura salaata salaati, dura salaata salaati. Ibaadaa goota, Quraana qaraata, salaata salaatta, zikrii goota. Arrabni kee kun, arrabni kee adaba qaba. Akhlaaqni kee akhlaaq akka ergamaa Rabbiiti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Idan tanaaf jaalalti afaaniin daleeytu. Jaalalti afaaniin daleeytu. Bal jaalalti ati gartee Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jaalattu warra keetirra, abbaa kee daran, ilmaan kee daran, qabeenya kee daran eenyu jaalachuu qabda? Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Gaafa Rasuula jaalatte salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Rabbiin jaalatte. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allah. Gaafa Rasuula jala yaane salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Rabbiin jaalanne. Tanaaf hadiis sahihaatti maal jee? Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne. Hatta akuuna ahabba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Tokkoon keessan hin amanne jechuun iimaana guutuu hin amanne. Hanqaana ni gartee haadha abbaa isaarra, ilmaan isaarra, wannaasi ajma'iin ummata cufarra ani irra jaalatamaa ta'utti. Laaladhu gaafa Rabbii fi Rasuulli salawaatu Rabbii islaamu alayhi waan cufarra si bira jaalatamaa ta'e Abadan waan Rasuulli jee salawaatu Rabbi islaamu alayhi kana dhiisi dhoorka jennaan dhoorka. Aboo abalu wanni kun hadiisa keessa jira, quraana keessa jira, dhiisi yoo siin jaan qa chumatti dhaabbachu. Gaafa miree gaafa gartee Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan cufa dura dabarsite. Fedhinnaa lubbuu tee durallee dabarsite. Tanaaf laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne imaana guutuu jechuudha. Imaanuun kaamil. Hattaa akuuna ahabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasu ajma'iin wannaasi ajma'iin ummata cufarra jechuudha. Walaa gosa teetirra, walaa saba keetirra, walaa ilmaan kee, walaa jaartii tee, walaa abbaa kee. Abbaa fedha. Dura bar laaladhu haadhaa fi abbaa. Walaa ilmaan keeti. Irra guddaa agarte nama gartee shanyii isaa dura dabarsu waa cufa dura hadiisaa fi quraana dura shanyii isaa dabarsa. Sabummaa dura dabarsa. Adaa musiibaa. Tanaaf fawalladhii nafsii biyadihi laa yu'minu ahadukum hattaa akuuna ahabba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Rabbii gartee lubbuun tiyya harka jirtu harka isaa jirtuun kahadhee tokkoon keessan hanqaan ani haadha abbaa isaatii fi ilmaan isaarra isarra gartee ilmaan haadha abbaa fi ilmaan irra ani irra jaalatamaa ta'utti abadan. ولهذا تناف عمر بن الخطاب رضي الله عنه قاف إرجمان ربي أركك أبي ديمو جيرو يا رسول الله جين لأنت أحب إلي من كل شيء أتي وان شفر سين رجال الدابيتا لبوتي تكتي ملي جين. Lubbuu tiyyaan irra jaaladha immoo sirra. Akkas jechuu bara. Illaa min nafsi jechuun waan cufarra siin jaaladha ilmaan kiyyarraas, haadha abbaa kiyyarraas, qabeenya kiyyarraas, jaartii tiyyarraas, waa cufarra illaa immoo lubbuu tiyya qofa sii fi gartee lubbuu tiyyaa caala jee. Haa yaa Umar. Yaa Umar gana namanne ati. Imaanni kee gana irru hanga gartee ani waan cufarra walaa lubbuu teetirrallee ani si bira jaalatamaa ta'utti yaa Umar dubbiin khataraa beek dubbiin jabduudha akkanaami dubbiin akkanaa miti. Akkas taanaan gaa amma gaa lubbuu tiyyarraas waan cufarra sii caala jennaan alaana yaa Umar jeen amma kunoo laal taargeeta dhooyte amma sirri kunoo. Wahaakadaa mee eenyuu keenya ka gartee osoo gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi waan cufarra nu bira jaalatamaa ta'e wallaahi wa billaahi salaata subii irraa gandatti gartee usnee hin rafnu. Salaata akkanatti hin laafifnu, salaata akkanatti hin dhiifnu, quraana gartee akkanatti hin dhiifnu. Ganda keessaa haraam hin daleynu. Ganda keessaa hawaa lubbuu teenya jala hin yaanu abadan. Laal mee. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu Umarii bar. Amma gartee kunoo lubbuu tiyyarrallee waa cufarrallee siitu caala yaa Rasuulallah jeen. Salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Rasuulaan. Idan yaa ikhwaanii dubbiin hedduu gartee khaxara. Wayita Rabbii subhaanahu wa ta'ala aalamni muslimaa kun gizee waa sadiirra caalchisan cabe aalamni muslimaa. Biyya islaamaa kana ibiddaa samiitti roobaa ibidda samiitti roobu kana maaliif itti roobaa? Maaliif? Numarraayi beekadhu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Balaa isin tuutu harka keeysani. Eyna al-amn? Nagayni mee? Nagaya sii fida boo Rabbii wajji hariiroo tee tolchitee. Gaafa ati Rabbii wajji hariiroo tee tolchite nagayni ni dhufa. Waa saddeet waa sadii irra caalchifne. Waa saddeet waa sadii irra caalchifne. Tanaaf akkana khasaarre. Wanni saddeettan maal? Qul in kaana aabaa'ukum takka. Wa abnaa'ukum lama. Wa ikhwaanukum sadii. Wa azwaajukum afur. Wa ashiiratukum shan. Wa amwaalun iqtaraftumuuhaa jaha. Wa tijaaratan takshawna kasaadahaa torba. Wa masaakina tardawnahaa saddeet ahabba ilaykum. Aboo waan saddeettan tanaatu ahabba ilaykum min Allah takka. Wa rasuulihi lama. Wa jihaadin jihaadarra tabe Rabbii fi rasuulaa fi jihaadarra gartee caalaa moo wanni saddeettan amma isin akkana fooqii babbareeffattanii keessa tatteeysan tun. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahu huwa khayru mimmaa yajma'uun. Qul bifadlillaahi huwa alqur'aan wa birahmatihi huwa alislaam. Hakadhaa fassara Ibnu Abbaas. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi. Ajaa'ibaa bara. Qul jiin yaa ergamaa kiyya. Saboo Quraanaa fi Islaamummaa laalme. Quraana qabachuu fi Islaamummaa qabachuutu khayrun caala boo mimmaa yajma'uuna waan isaan wali qaban duniyaa isaan wali qaban tanarra duniyaa dhumtuu adduniyaa tadurru wa tagurru si daydi duniyaan. Duniyaan yookaa si dhiisee deema yookaa isiin si dhiisee deema. Yoo ati umriin si dheerattee teeyse yookaa isiin si dhiisee deema. Yookaa si du'ee biraa kuta odoo fooqii 6 7 20 qabdu. Wahaakadhaa. Idan laaladhu waan saddeettan tana. Qul in kaana aabaa'ukum saboo abbaan keeysan abbootii teeysan wa ikhwaanukum wa abnaa'ukum ilmaan keeysan Wa ikhwaanukum obboleeyyan keeysan. Wa azwaajukum beerri keeysan. Wa ashiiratukum gosti teeysan. Wa amwaalun iqtaraftumuuhaa horii kana dalagattanii wali qabattanii akkaawuntii gartee baankii keessa guurtan kana. Egaa obboleessoo. Wa tijaaratan naggada takshawna kasaadaha khasaaraa isii sodaattan sosodaachaa dhiroo hoyi qaalooye doolaarri gad bu'e doolaarri ol ka'e tanuma gaafachaa oola hoo dhiroo maallaqni isan akkam ta'e tanuma hiraarke wa masaakina tardawna fooqii ajaa'ibaa tana jaartanii tanaatu gartee rabbii fi rasuulaa fi jihaada irra gartee isin bira jaalatamoodhaa dhiiroo yaa jaran idan abbaa kee Walaa abbaa kee. Abbaan kee gartee waan hamtu si ajajee, waan badduu yoo si ajaje abbaan kee biliyeenara haa ta'u yoo fedhe. Ajaja Rabbii godhi. Ajaja abbaa keetii hin godhin. Laa xaa'ata li makhluuqin fi maasiyatil khaaliq. Abadan. Hin godhin. Waan gartee dilii Rabbii irratti ajaja abbaa keetii hin gootu. Tanaaf namni gariin Yoon islaama'e abbaan kiyya na abaara, warri abbaan isaa haadha abbaan isaa haadhaa fi abbaan isaanii kiristaana. Yoo sheekha yoon islaame ayyoon tiyya beeytaa waan naan jette yoo heerumte saree gurraattii dhalte naan jette. Takka akkas naan jette gaaf tokko. Shuuf. Mee kamiin ta'a yoon saree gurraattii dhalee hoo sareen gurraattiin ati dhaltu hin jirtu usii islaama haqni dura ka rabbiiti. Qabadhu haqni gartee haadha abbaa keetii haqa rabbii booda. Yaa ikhwaani. Idan duuba waan fedhe dura haqa rabbii fi rasuulaa dursa. Waa takka hin sodaatin. Tanaaf dubartiin yoo jaarsi irraa du'e jaarsi yoo irraa du'e maraattee aqlii gartee hanga dhabdu takka taati. Dubartiin immoo jaarsi irraa du'ee abbaan irraa du'ee Obboleessi irraa du'e lola tokko irratti subhaanallah rasuulatti salawaatu rabbi islaamu alayhi dhuftee waan jetteen waan jaaniin jaarsi keetiis abbaan keetiis obboleessi keetiis du'ee bar jaaniin taaziyaatti himan. Yaaboo isaan nagayaa rasuullummaan salawaatu rabbi islaamu alayhi lubbuun jiraa jetteen. Mee dhageeffadhu qajeelatti. Ergamaan rabbii jiraa? Ee ni jira alhamdulillaahi rabbi baasee jedhaniin. Lola Uhud. Yaaboon agarsiisaa huunnoo laa isa. Itti dhaqixeeti gartee, yaa Rasuulallah, alhamdulillah, si galee, taaziyaan tiyya, rifannoon tiyya cufti gartee si booda jetteen. Gartee eega ati nagaya taate tasaarii nagaya. Eenyu? Jaarsa, abbaa isii, obboleessa isii. Mee nuti gaafama gartee kana dabarsine osoo gartee iimaanni kanaa qabaanne akkam? Iimaanni keenya iimaana gosummaa fi sabummaa bira yoom kute? Warra gosaaf machaa'u, warra sabaaf machaa'u, waan cufa dura gartee maal dura dabarsina nuti? Gosummaa dura dabarsina, gandummaa dura dabarsina. Kasaaraan teenya hamtuun tana jechuudha. Idan duuba gartee, ikhwaani, jaalala yoo dhugaan, yoo ka dhugaan ka jaalannu taate, Rasuulaan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan inni jee haa goonu. Haraam irraa haa fagaannu, ibaadaa haa goonu.